Jaallan akkam jirtu kan dubbiin quufnee harka afaan nama kaa jedha Oromoon Harargee innaa mammaaku osoo dubbachuu baadhee baay'ee natti tola. Haa ta'uti tibba kana kitaabni tokko barreeffamee obbo Leencoo Lataatiin gabaarra oolee jira. Kitaabicha anis harkaa hin qaba. Kitaaba kana keessatti waa'ee gooticha yeroo calqabaatiif abaawoo akka dhaabaatti gadhaabee fi damee siyaasaa ta'ee dhaabichaaf sagalee bosonaa kan jedhu waraqaa siyaasaa qopheessee bittinsaa ture. Waa'ee Badhoo Dachaasaa yookaan immoo Dammaqsaa akkasumas immoo waa'ee gooticha Baaroo Tumsaa kan ilaallatu ka kitaaba obbo Leencoo Lataa kana keessa jiru. Kitaaba kana keessatti badhoon mataan dhukkubee yookaan maraatee jechuudha. Gaa mataan dhukkubee jechuun maraatee akka Baarootti dhukaasee ajjeeseef kitaaba kana keessatti tuquu yaalamee jira. Isaafis immoo akkasuma obboleessi isaatis ragaa ba'uu dhafeennaa yaalu miidiyaa garaagaraa irratti argeen jira. Gaarii wanni biraa wanni irraa eegnu waan hin jirreef kanuma jedhu jennee silaa'uu kan du'e galeen himatu waan ta'eef eegaa turre. Haa ta'utii dhugaan iddoo sana ture kanaa miti. Badhoon Baaroo wajjin wal dhabdee sin qabu. Badhoon Baarootti sin dhukaafne. Kaakka Badhoo fi kaakka Baaroo wal jaalatu sin turre. Ani iddoo sanatti biran jiru. Warri yeroo san bira jiran garuu akka dubbatanitti dubbiin akkanaa miti. Ani Eertiraa tureera. Asmaraa tureera. Asmaraa immoo kan iddoo sana turan keessaa tokko gootichi adda bilisummaa Oromoo gadhaabuudhaan ka calqabaa ta'e kan waraana bilisummaa Oromoo gadhaabuudhaaf kan calqabaa ta'e Jaarraa Abbaa Gadaa Asmaraa tureera. Innaan Asmaraa seenu reefuma baatii muraasa dura Asmaraa gadhiisee ba'e. Dhugaa jirtu mara dhugaa ture hunda namoota Asmaraa turan muraasatti baay'ee muraasatti dubbii kana Jaarraa Abbaa Gadaa akka dubbate dhaga'een jira. Namoonnis iccatiidhaan natti himanii jiru. Maaltu iddoo sanitti ta'e kan jedhu. Ka Jaarraa Abbaa Gadaati ol dhugaa sana baatee du'e hin jiru. Haa ta'utii waraqata irratti hin barreessin malee namoota har'a lubbuun jiranitti abalu siin jechuun danda'a himee jira. Dubbiin bakka sanatti ta'e dubbii Baarootii fi Badhoo Dachaasatii miti. Jara lamaan yuunivarsiitii irraa kaasee jaallan cimoo siyaasaan duraa'uu jechuudha. Achittis bosona keessattis immoo waliin turan. Badhoon yoo Baaroo Tumsaa ajjeesuu barbaade hanga guyyaa Leencoo Lataa achi dhaquutti maaf ture? Maaf durseen ajjeesin yoo wal ajjeesuu ta'e dubbiin yoo wal jibbiinsa walirraa qabaatan guyyaa sana maaltu dhalate? So dhugaan Asmaraatti dhagaye, dhugaan Eertiraatti dhagaye, warra Jaarraa Abbaa Gadaatirraa dhagaanirra, warra gooticha Jaarraa Abbaa Gadaatirraa dhagaanirra Asmaraatti dhagaye. Har'a galgala sinifan ibsaa. Dhiiga namaa, dhugaa namaa dhoksanii waliin dhaanii bira darbuun sirrii miti. Hundumaafuu akka akkasaatti dhugaa kaa'uun gaariidha. Jara lachuun galan. Baaroonis hin galu. Gootichi Badhoo Dachaasis hin galu. Egaa tarii Badhoo Dachaasiif akka gandaatti akka gosaatti namni wacu hin jiru ta'a. Garuu dhugaan isaa immoo awwaala isaatii ol namni gadillee qabu dhoksullee awwaala isaatii ol goota ta'uu, qabsaa calqabaa ta'uu, ka abaawoo jaaree ta'uu, ka sagalee bosonaa jechuudhaan barruu yeroo sanatti dargii raaste bittinsaa facaasaa ture ofii isaatii qopheessee
ta'uusaa kanumti immoo qabsoo hidhannootu ni seenna jedhee qabsoo hidhannoo for the first time Finfinnee ka'ee jaarraa abbaa gadaa fa'i waliin calqabe ta'uu seenaan lafa kaa'ee warri yeroo san lubbuun jiran akka Abdul Jalil faa namni calqabaa ni beeku waan ta'eef Abdul Jalil ammas ni jira dhugaa tokko inni illee kaasee jira ibsee jira dhugaa nama asitti kitaaba leencoo irratti ka'ee fi Abdul Jalil namni calqaba qabsoo sana keessa turan jaarraa abbaa gadaa faa waliin kaasanuu garagara mee dhaggeeffadhaa ka Abdul Jalil jedhuu fi ka kitaaba kanarra jiru waan wal faalleessu badhoon of ajjeesee erga baaroo ajjeesee booda rukutee booda of ajjeesee kun immoo miilli rukutamee jira kun immoo ofitti dhukaasee asiin mataa of baqaqsee jedha jaallan wal faana deemaa kun maaliif waan hin taane dhaloota keessatti facaafna dhugaa jirtu lafa kaa'uun gaariidha anis waanan dhagee lafan kaa'a namni ka dhugaadha jedhe keessaa fudhachuu danda'a haa ta'uuti barbaachisaan turre erga dubbichi ka'ee jechumaafan waan kana kaase kan biraa immoo maalidhaa fi seenaa Oromoo warri nafxanyoota akkana godhanii jajallisanii barreessanii jennee ka waggaa 200 itti aarree irratti qabsaa'aa jiru. Nuumti ofii keenya irratti immoo seenaa walii jal'ifnee isa tokko goota goonee isa tokko immoo gantuu fi kan gosa isaa yookaan nama isa waliin qabsaa'u ajjeesu goonee fakkiin taane gosa sabaa fi namoota gidduutti kan lafa keenya kun sirrii miti ani waan dhageenan dubbadhaa achin turre ani illee dogoggoruun danda'a haa ta'uti immoo dhugaan isa kamii kan jedhu uummanni keessaa laaluu danda'ati maali sababiin ajjechaa sanii eenyutu fi akkamitti maaltu maal ta'e kan jedhu kanan asmaraatti dhagee keessaa yookaan Eertiraatti dhagee keessaa nama naannoo turee fi namoota dubbii kana iccitii kana beekan irraa dhagee galgala kana siniifan ibsa kanaafuu fooloo godhaana eegaa fayyaataa waliis sheer godhaa galatooma dhugaan dhokattee naftu